Ashama harka fuunee hordoftoota raadiyoo akkam jirtan nagaa fayyaa qabdanii keessa malee nagaan qaba. Ani maqaan kiyyaa Amir Ahmadiin naan jedhani. Sagantaan guyyaa arraantana isinii qabu oysu sagantaa waa'ee Dirree Dhawaati. Magaalaan Dirree Dhawaa akkuma beekamtu magaalaa guddoo baha Oromiyaa asiinis naannoo Somaaleetiinis wal daangeessi jechuudha. Magaalaa jaalalaa mandhee qabsaa'otaa haadha hayyoota kumaatamaati. Egaa magaalaan Dirree Dhawaa tun duriif haalli diinagdee fi siyaasaa isii duriif akkam ture? Yeroo ammaan tanaa akkam? Haalli gandoota magaalaa Dirree Dhawaa maqaaleen isaanii maal ture? Gaarreen Dirree Dhawaa marsanoo maqaan isaanii moggaasni maqaa isaanii maal jaa? Laggeen Dirree Dhawaa bakka lama adda muree bahuu laga meeqaa keessa ba'a? Kan jedhu irratti gaafii fi deebii manguddoo jajjabduu magaalaa tana keessa dhalattee guddattee wajjin kan gaafii deebii godhu ta'a jechuudha. Sagantaa tana akka hedduu jaalattan abdiin isinirraa qaba. Hamma dhuma sagantaatti osoo hifadhe dadhabeen jenne akka daawwattan kabajaan isin afeera. Sagantaa teenyaa wajjin turtii gaarii isiniin ja'a. Maqaan kiyya Abbaa Mahammad Daammotaa naan jedhan. Dura irratti maqaa keessan eenyu isiniin jedhan? Maqaan kiyya Mahammad Muusaa Corree naan jedhanis. Asuma Dirree Dhawaa tana. Dhaloonni? Dhaloonni kiyya asii ganduma kana keessa ta'e. Nagaarree. Mee waa'ee magaalaa Dirree Dhawaatiin si gaafadha. Dirree Dhawaa mee haalli hundeeffama isii akkam ture duriirra? Duriirraanuu Dirree Dhawaadhaa gaaraan marsitu. Karraa afur qabdi. Karree afran tokko laga dooliin seenan. Talammeessituudhaa kunoo karaa haayiskool gama gartee gandaa gamanaatiin gubbaarraan gad seenan qafiiraan jechuu kiyyaa beeke. Karaan sadeessituudhaa karaa malkaa jabduutiin as seenan horsoon ka dhufu kana. Karaan ammaas shaneessituudhaa laftii gartee isa oliin seenu karaa ishiinilleetiin ol seenanii jechuudha. Karaan isiin qabdu afran kana. Karaan kun hundinuu meettoo jedhanii meettoon nu gad jirti beeka gaara Oromooti. Meettaadhaatiitu duriin qubatee meettoo ta'a. Meettoo tana eegali ilaa hanqa hursoo malkaa jabduutitti manguddoo Oromooti keessa ta'a. Tana achi keessaan lafaa kaatee lafti tun asiin kaatee ilaa hanqa jaldeessaatitti cirrii mixiititti lafuma gartee gaafa duraa Oromoon qubattee irra teessu. Meettoo jechuun eessarraa himee? Meettoo jedhanii asii gadi mashiinillee gadi. Mashiinillee bira kutteeti. Gaara meettoo ammallee maqaan hin jijjiiramne. Meettaan bakkattiin isiin teessee loon tiifattu ilaa hanqa gaaraa nuunnutti. Nuunnu jechuun dawwallee bira. Hanqana gaafa duraa isitti isaa beekaa. Waan kana bakka tanarraa kaasuun duraan Affaarii dhufee orma kana kaasuu ture dhahee achi booda immoo isa dhufee humna guddoodha. Isa dhahee orma kanaas ol baasee hanqa Dirree Dhawaatitti gayuunitti isa harka isaaniitti turtee jechuudha. Tun egaa waan dur gartee waa'een biyyittitu wajji jireenyi ilmaan namaa jiru. Heera hojii seene jechuu isa. Heerri isa naane diinatti hin fudhan. Adal diina immoo. Adal diina diina fudhan. Isa immoo diinatti hin fudhan. Isa hojii ni qabaa jechuu kiyya heera hojii qaba. Tanaani hojii jiraatan jarri kun jireenyi isaan lamaan kanaa. Ormi kun akkanuma beeyna nuti hanqa jiruu itti nyaatanarra jirtu. Oromumaa fi isa magaalaa tana harka kana lamaan jidduu jirti jechuudha.
ilmoo dura sa'aat dura yoo saani jiraate ilmoon jiraate yoo biitti jiraate afran qalloon jiraate biitti tuni biyya dhawaa elemoo muudeeti biitti tuni magaalaa baaburaa jaaniin baaburaan durattis biyyuma isiin arabarraa qabee garaadummaa jira garaadummaa arabarraa dhufinsa baaburaa dura Oromoon lafa sanarra jirti durruma dhawaate maqaansee duris dhawaan tun maqaa namaati elemoo muudeeti taa'umsi isaa eessa ture bakka kam ture kunoo kurfaa amma mana mootiirra jaaran kana ganti isaanii asi tulluu ilaalaa jaanii bakka beeta mangistii jaanii beekamtana masaraa mootummaadhaa tan mee haalli moggaasaa gaarreen magaalaa Dirree Dhawaa marsee gaara diimaa jaaniin hagartee ma raadoonni irra jiru kana baalaabbaanni bakkatti sanii damiinni jechuu wayyaa'in gartee garaanni ganda sanii isaan ture gaarri humbannaa kana humbannaa gaarri isaa kana ofoora gubbaan akkana gabbuuta kana ilaa hanqa dirree xayyaaraatitti warra humbannaatiitiitu faransaayitiifuu irra gurguree isaan haarimee tirik kafaltee faransaayin gaara guutuu dachii tana guutuu hanqaraaree kana haarimee tiriin takka gaafa san sumuuni takka sumuunitti hisaabdee dachii tana mangistii Itoophiyaa irraan fudhanne isaan dila khasiiraa kagartu kana warra humbannaatti gurgure garaadummaan lafa sanii akkuma reefu jaarsi siin jee warra humbannaati humbannaan tun taa'anni yaatii miti beekan warra warra humbannaa jedhaniiti nooleedha isaan nooleedha ammaa kun horteen isaanii ganduma qoree kana jirti garaadummaan baaburaa lafa isaanii gubbaarra qubatte faransaayin kumbula fideeti kaabboorta fidee ilma goonee faransaay uma ilma gootani abuun Andiriyaas maqaansaa elemoo daayi maqaansaa ilmummaa barcumarra kaayanii elemoo daayi jaaniin gosti isaanii faransaawiidha osoo baaburriin dhufini warri mishineerii kun warri diina nama barsiisu kun dhufe awwaallatti Qudduus Mikaa'el beeta kiristiyaan jedhanii amma tokko dura jaaranii jirachi karaa zeelaa kanaan dhufanii eega baaburri dhufe immoo hootolikummaan baabura duraa dhufte beete noolee tana cinaarra guddaa hootolii ka godhan kumbula fidaniiti kaabboorta fidanii dhadhaa fidanii noolee fuudhanii hootolii ka godhan amma garaadummaan arabaa beete amaarri garaadummaan qabu afaan amaaraa baalabbaatti ammalee garaadan ja'an garaadummaan fidamiinummaan ta arabaati Dirreen Dhawaa baabura duraa sini jirti baabura booda maal taate magaalaa baaburaa jedhanii magaalaa baaburaa akkasitti humbannaa achirra garaadummaa isaati kuni lafatan akkasitti qaba osoo haartaatti hin baafatin ilaa har'aantanii dachii tana isarraa bitadheetiin jira abbaa dachiirra bitadheetiin jira awwaa isiniin kafaluu jeen faransaayin mallasii amma dhiyeenya kana dhufe kanarraa fuudhee kafaltan malee jeenii duraa cufe malee dachiin isaan bitanne jedhanii didanii ta'an bilaanaas ifiif baafatan haartaa ifiif itti baafatan ta mangistiin hin beeyin gibiran kafalan bitanne janka lafa teenya abbaa dachiirraa binne akkasitti lafti tun lafa Oromoo ta'uu si agarsiisti jechuudha. Dirreen Dhawaa namni tiyyaju Dirreen Dhawaa karra meeqa qabdii gaara meeqaan marfamtee akkuma namni maqaa qabutti lafti tunis maqaa qabdi. Ilma isaatiif eenyuun maqaa moggaasa
أبا لفاس نمو مرة تريد رجرتها مقاباس أما فكينيا فما درين دوا غندا أدس كتما جان خنا غرادما ورا جاليت غرادما ورا جالي بورو غارو قدام قبا جرسانيس غارا بابو جانين بابو خنيس ورما مچات مچا سدي مچا را بابو توكو غارا خناس مقاساني تيامو لغا قواس چيته لغا دچاتو جرابيته قدا أشواخن أما غندا خنانس دچاتو جانين دچاتو خن أما نمني غري مقابله تناسيا أكاسيمت دچاتو يچون مقالغا خنات لينو خنا سيخيلا دنگا غود ابت ما نف دچاتو جانين غورون فوق جاني غدا ديمو خنا غرتا الى في سومالي راخي كانت ديمو خن غاره غارو خون غورو فوق بشان خرا لما ديبس بشان فوق توكو وابي ديم توكو بحر ديم خب جما بحر از دچاتو خناني دچاتو جانين جما بحر از دچو دچاتو أما ديلي بشان غرام يا أشيا وابت غورو فكون بشان أددي بسبهارا في وابي لأنه كنا تجراها أكن ما خو تدري أنا بكلام باسه دچاتو جاني هو أسباني قالوا جاني قالوا ما فكرت قالوا كنا مقوطاو قالت هاو مرمى قالا خكنا بي قارو خما مقالا قباجرو كفيرة قباجرو خنخا أما ميلي قلبي هلال خكنا كفيرة قباس بي خوني مرمى قالا فكاتا وقوتش ديمت تلو دلو قالا قلت قالوا جانين قالوا ما فكاتا هو قارا خنا قوفت ألقى بوتا لقى هالريج يعني قالنا ديما بيته قالني لما أخوني ورد فقدت دريد ما بكلام مريسانيس ما قالن دريد لقى هالريس قمت إيته قما لقى إيته ما درد شاتو كفال لقى مريدا ما قال أما سانيس مري كنت قرادات كم مقالان قراد يباته الدموري لقى لمامي خرادي أقو ديمو لقى بتوجي تجرا لأن بتوجي خوني شمنتري أولي خاء مقالاتنا أدومو مرانينيس سابياني في كنت ديبو خنا لأن بتوجي خون كانوا دچاتو رادو فمو لكن ganda qoree dabarreet imma gorroo fi ganda qoree jidduu jira laga kunis ganda dibbootii fi saabbiyaan kana addaa mura dildila karaamma saabbiyaanitti kidabran dildilin jiru dildila asin ganda dibbooti dildila achin gorroo fi saabbiyaan kunis laga dabri kana bira laga odaa jaanii jira خابان قدون جرو ها لينو داخوني قروفي سابيان هداو دا جان خنا الدامرة لقو دا جاني ايسا خالي لينو خوني او دا مرقاتي خيا قبا قدف لقو دا مرقا خوني مقالا الدموري كتا اما لقا ميك على كوي أفر لكوين لقيتو كوج رماس خمل كاجبدو سنس درو ملوات راريو داتي في ملكا جبدو قنتا قما الدامورة ايسا ولد فلاين شانما لين شانما خون ايسا ردو دريد ايارا
خرفة رادا جانيت خسام في اللي قباجر إذا خنا جل لين شنن كولف لفما شنجيلي جاني يا مطر دور خار شفالة مقاسي خار شفالة إيه جاتي شنجيلي جوكون إيقوم بابرو دفع أفهم مالي أفانو رموت شنيلي جو لكن شنيلي جو رموت في شفالة جدور شفالة خار شفا أما لقى شنن خنا أجرا قارن أقول كوي قالوا تاكجي لقى رجوبوري كما باني خيو جاني قارن إيه راجر سنقود برا خورا جاني قارن خورا فكاتو كوجر بدي سأقول على تخورما خورا فردها إيه سنقود برت ديبولي جاني قارن خورا بيسا جانيني قدا كان دري dhawaa تفي مدي أنا إنه أدامو روحنا وقوس أنقذ برتخارة كاجرا خرا مدي أنا إنه جانين سندبرت توما أي نجارة توما خارة شوف على قباج روحنا لقى جوجا دبرو دري طيارات إنقام قارو قدان شيء سكون ربال جانين أفارو رموت مالجتو قارة إيدا Gaara dheedaa. Rabal. Bakka horii waa itti dheedu. Horiin itti dheedu. Ogguu san dabare raaree odaa dhufna. Raaree odaa guu dabare gaara odaa baana. Gaara odaa baaneeti gaara odaatti aanee gaara diimaa dheedha. Gaara diimaa bira kunneeti kottee fardaa dheedha. Kottee fardaa dabarreeti baabboo dhufna. خوتة فردا كنو بكرة خوتة فردا هاي سكول كبا ها هاي سكول يفي خراب وستبلو قدام خنا خرا خنا جدو خجور خونه بتوجي أس خوتة فردا جاني نقول علتهو خوتة فردا فكات كارو مالك عمر راو خوتة فردا فكات درين دوا غارا أمنا مرفب لقى أمنا قبض ها بيرا إلمو موديت غرادو ما لغاري رايو خانه اور إلمو هو شيء لغاس خدرت ترت لغاس غرغرا اور آدم موسى جانين لغا خرج انت غرادا خناني خرج انت غرادات الشيخ آدم جانيس خوني غرغربا وقواس دبرت اور إلمو هو شيء وقوس دبرت حليل دفتا وراجي موسى خنا قودا برتي ورا مشاديت وراجي علي ورا قوسا دبرتي ورا موسى دبنو بات موسى دبنو فرم هاي سكول إنك بكنا جندك أوري خنا جرجل تلاش مطريات ورا موسى دبنو أشي دبري ورا أميريتيت إيه غرغرة أربعان خونيس ها أشي قودا برتي ورا موسى إلموت سجلا حسن إلمو خجنا مجنّي موسى إلمو أبليين سندبر ودايرجع دينا ودايرجع وريت وجه عليه ودايرجع ورا مشات إذا دبرنا لقى ملكا جوبوته لقى جما وجه عليه خراجدين داينولي مقالان تنكمت غرغر عافي أورمو غرادوما ولو مخيس الرهدون ورمو هاتاتهم عليه كان فكات درين دوا تنا فكات gandiga maqaan isaa han dura uumaa magaalaadhaa qabeera gaaruma keenya kana magaalaan tun gaawasuma jettuuti gabbuute asiin qabrijoollee jedhan magaalaa jedhaniin tana magaalaa waatti bitatanii irraa gurguratan magaalaa amma faras magaalaa dhaabbataan xaabiyaa olaantu tan irraa eegaltee ilaa hanqa karaa Taiwan gabbu'an kan magaalaa manni kan hanqan madachiin isiidha. Fageenyi dachiidha ormil waan qalatan gartee gaa magaalaa irraa fageenya bakka ma Taiwan godhan kana achitti loon qalan jechuudha. Suguyyaanis achi hangande keenya fi qaba qabrijoolleen tun suguyyaa fi qabdi loon ammoo asi qalamaa jechuudha. Akkasitti magaalaa tana seenaa jechuudha.
layni harree asii eegali shifarraa farmaasii jaaniini bakka amma farmaasiitti godhan Abduu Ahmad mana Abduu Ahmad irraa eegaltee ilaa hanqa xarafacha aanutti hanqa ganda gabaree dhaytutti magaalaa irraa baate jechuudha achi dhaabbatti jechuu kiyya kun laga harreeti bakka ittiin correen gartee itti dhalate laga harreeti gandi correedha. Laga harree qafiiraa fi magaalaa gaafa duraa hundumaa ture. Qafiiraa ganda qoree jira khasiiraa jira gorroo jira. Gaafa duraatu. Durumarraa eegalee waan amma magaalaa nama taate saabbiyaan jaaniin gaafa san faranjiidhaaf bineensa saabbiyaan baase saabbiyaan jaaniin dachiisan saabbiyaan jechuun bakka itti laaqana nyaatan jechuudha. Saabbiyaan jaaniin achumaan dachiisanuu saabbiyaan taatee jechuudha. Kuni lafa biyya tanaa keessaa bakka beeksifamtuu takka. Gorroo jechuun bakka abbaa lafaati. Abbaa lafa sanii gorrooti. Maqaa namaati. Qafiira jechuunis maqaa namtichaatiin bakka waatti gurguran kana faranjii baaseef jechuudha. Qafiira nama jaamu ture? Hin jiru. Abbaadha. Amma wanni itti irraachi deemtu ta magaalaa tanaatiif isanii miti. Wanni hundinuu abba qabdi. Gandii amma fakkeenyaaf achumaan kaatee ilaa hanqa ganda garaada jechuunis achirraa gandi garaadaa kun garaanummaa qabdi jechuudha. Garaadni kunis maqaa qaba jechuudha. Ganda garaadaan jaan himman guggubaan tun lafa duriin dachii namni qotatu. Qabriin ati agartu tun hundinuu bakka namni dachii qotatu ture. Abbaa dachiitii jira warra ooyiruu qabu. Abbaa ooyiroota akka Muusaa Abdullaahi Urgee jaaniini Magdoo Shilaazimaa ooyiroota yorma kanaati. Akkasuma Haaji Idris dachii tana hunda warri dachii qabu ormi lafa dachii warra qabu jechuudha. Ooyiruu qotatan. Qabeenya isaaniitirra. Ajaa'ibaa kaasnee sanboodoo akkamitti garee afran qallootti sinaka afran qalloon akkamitti hundee? Afran qalloo dura Oromoon argeetu ottuma maqaansi ottu hoggunu qoosan akka harreetti afaan banuu kaan jaa shaggooyya malee hin jiru beete akka harree afaan banuu kaan ijaan nu qoosa amaarri ijoollee tanumaa kakaasee muuziqaa ammayyaa tana fidde muuziqaan ammayyaa tana hogguu dhufte ijoolleen tuni maqaa kana moggaafatte maqaa afran qalloo. Egaan daawwattoota keenya kabajamu sagantaan guyyaa har'aan tanaa waa'ee lafa Dirree Dhawaa gaarreen Dirree Dhawaatii fi laggeen Dirree Dhawaa qaxxaamuran irratti qabadhee kana fakkaata. Sagantaa tana akka waan hedduu irraa bartanii fi akka sagantaa tanarraa waan hedduu akka bartanii fi akka irraa gammaddan abdii irraa qaba. Egaan sagantaa tuni kutaa takkaffaa kutaa lammaffaa waa'ee afran qalloo afran qalloo jechuun maali kilooleen afran qalloo haalli hundeeffamni isaanii akkamii haja'uu fi ammaayis waa hundeeffama magaalaa kanarratti jechuudha sagantaa kutaa lammaffaa irra qabadhee kan isin dhufu ta'a yaada sagantaa kanarratti qabdan gama komantiitiin naaf barreessaa yoo dogoggorri jiraatee dhiifama bakka ballee isaan jirutti jechuudha bakka dogoggoraatti komantii naa godhaa. Wantoota immoo osoo waan kana irratti daleedee jettanis naaf barreessaan isin jaa hamma sagantaa itti aanu walitti dhufuutti chaanala Roobaa Istuudiyoo kana haaree taanaan subscribe godhuun hin dagatinaan isin jaa like share commentis hin irraanfatinaa galatoomaa bye bye.